Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Ameetu baga jiraattan isinin jechaa kunoo gaa guyyaa har'aan tana soomanni guyyaa meeqa? Egaa soomana har'a guyyaa 7. Torbaffaa duuba keenya saddeettaffaa sababeeffachuudhaan har'aan tana gaafee yeroo fi Fooziyaanis kunoo Madam Jadiid isiniif hin dhufne soomana guyyaa saddeettaffaati. Haala isaa baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eeggan. Jechaani asumaan gaa soomanni guyyaa saddeettaffaa hoo maal fakkaata? Torbeef duuba keenya jira, edan halkan saddeettaffaadha. Akkasuma ni dogoggore. Akkasuma saftiin boru 8. Sabtiin boru gaa soomana 8 rabbi warra saddeetan jala argatuuf nu haa godhu isiniin jecha. Ameen. Asumaan gaa daawwattoonni keenyaas akkam jirtu, nagaa fayyaadha isiniin jenna. Warreen hedduu jaalannu, hedduu kabajnu, akkam jirtu, nagaa fayyaadha isiniin jecha. Har'a keessummoota qabannee dhufnee jirra. Mee maal jettan isinoo? Wallan biyya mana takka illee jirtu soomanni yaani jajjabaata akkam jaa, soomana baranaa irraa milkiin maaltu argama, kanuma. Egaa gaa feeroon soomana guyyaa saddeettaffallee eeggattas na bira dhuftee turte. Har'as gaa asii wajji soomana furree laaqana furree. Egaa soomana kana gaa akka faxara laaqana wajjin nyaannee soomana furree asumaan gaa waa'ee takka takka tattaphachaadha. Yaadannaa garaagaraa yaadachaadha. Soomanni baranaa akkam si godhe, kan bara eeggattarraa fi kanaan maaliin garaagarummaa qabda waliin jechaadha. Feeroon gaa diimattee diimattee eega soomanni kun seene nama nyaatu jiru fakkaatti. Awwaala si dhagaa feeroo meeqa furte? Dhugan baana akka rabbi. Haqa rabbiiti maa maali boo hayna rabbi haa maali. Ayyee hin kajeelle takkaa furuudha. Hin kajeelleelle. Maashaallah, akkasuma hundi keenyaatu warreen gaa haalli jireenyaa itti jabaate hundinuu obsaadha. Asumaan gaa du'aayis waliif godhaadha. Kunoo wajjin jira. Mee feeroo maaliin nu bashannansiifta har'a yookaan viidiyoo tana marreettee itti nu neeyite? Fandishee maali jira? Fandishee social media kanarra wanni hedduu takka guuttee jirti hedduu tana. Maal jedhan seete? Soomana furuun soomana furuudhaaf deemtanii waa takka illee hin barbaadinaa jira jedha. Sun jechaan taati. Jechaa namaati. Ergamaan keenya gaa alayhi salaatu wassalaam waan akka timiraa yookaan maaliif furaa jee? Timira, bishaan. Wanni ajirii qabaa timira. Timira. Amma namni hedduu dhiiseeti maal jenni beektaati? Jaarti furuunis. Guyyaa guyyaa waa jijjiirrachuu ni jirti. Yeroo hundaa waan takka furaa ooluu dadhabne amma karaan tokko tokko ni jira. Waliif furuunis ni jira jedha. Jaarsa jaartiin. Takkaa furtee akkasitti. Jaarsaa jaartiin moo? Eh. Ijaa takkaa qalbiitti hin deebine nuti waan akkanaa hin dhageenye. Maal jettaan amma nama waan akkasii maree gadhiise isa gabbaa isa yeroo maal jettaan? Kuni Akkasin dhumtan barbaade moo? Islaamummaa keenya nuufii miti. Dogoggoree jira inni gaa dhibbumaan dhibbatti gaan ilmiillee barannee waan hin beekneef waan dhibbaan dhibbatti irraa itti kan. Kanaafuu waan dhageenye nuti wanni nuti dalaynu waan dhageenyee fi waan baranne waan karaa rasuulli keenya deemerra deemna. Nuti kan inni dhagee nuti nama barate qara'eetii miti. Jaartii furuu tana takkaa waan dhageenye. Maal jettaan isaanoo? Tana duba deebitu ibaa godhadhu hin jaan gaa waan hin jaan. Asuma mee maaliin nu bashannansiifte waan takka takkaan? Mee resni haa Mee maaliin nu bashannansiifte? Mee maaliin yaadatta soomana? Amman soomana. Soomanni soomana ta'u maaliin beeyta? Soomanni soomana ta'uu gaa quraana ittiin qara'uudha ka beekullee. Quraana qara'u, zikrii godhuu, Zikrii godhuu yaani haa kunoo zikriitti jirraa bas. Waan biraa hoo? Wanni biraa. Soomanni nyaata qofarraa soomante? Laa, nyaata qofarraa soomanne. Soomanni ibaadaa yaani dilii waan daleejes keessa rabbiin si akkasii araaramu ibaadaa fuula rabbitti deebitee leeyli salaatu, taraawwii salaatu. Asumaan garaagarummaan baatii soomanaatii fi baatiin tun hundinuu wal adda qabdi. Baatiin baatii caalte baatii kami? Baatiin baatii caalte baatii ramadaanaati. Maaliif caalte baatiin ramadaana baatiilee dile kanneen? Baatii gaa keessa dhaabbatanii dilii waan gartee ji'a 11 kana keessatti diliin namarratti onnee ta'e keessa xuybatanii gaa. Egaa akkasuma dhugaa harkatee jirti. Baatiin kun soomanaa gaa baatii quraanii keessa bu'ee, baatii wal jaalalaa, baatii milkii, baatii riskiiti. Asumaan gaa Fooziyaa wanni eenyu Ummu Alif yookaan Feeroon har'aan tanallee nu biratti argamti. Haa galatoomtuu siin jenna. Kunoo gaa madaam jadiidaas naa fiddee takkattee kunoo yeroo hunda nu biratti argamtee nu jajjabeessiti. Asumaan gaa isillee naa galatoomfadhaadha. Feeroon galata qabdi, jajjabaadhuun isiniin jaa. Soomana gaa soomana riskii, kan milkii, kan riskii. Har'a gaa guyyaa meeqa jirra? Guyyaa 7 finnee saddeettaffaa eegallee jirra. Saddeettan jannataa rabbi hulaa nu haa banu. Nu haa banuu jennaani. Asumaanoo mee waan takka takka irra nu buusiti daawwattoonni keenyaas haa bashannananii. Soomana amma fakkeenya manzuumaa fa'aa jira, mintirqoo jira. Manzuumaa waan faayidaa qabdu ni qabdi. Hin qabdu. Waan qabdu hin qabdu yoo ifin bohaarsuu. Bohaarsuu fi ergaalee takka takka irraa fudhatan malee humaan qabdu. Kunoo feeroon ziyaaraa dhuftees nu bira jirti. Asumaan gaa jaarsa sii haallee har'aa tana barbaadaa biyyaana walii gallee. Walii galla inshaallah. Walii gallee barbaadaa biyyaana naaf isiin du'aa godhaaf rabbi haa mul'isu. Mee maaliin nu bashannansiif tokko takka? Ittiin isinii bana. Mee nu dhageessi. Fandishee. Manzuumaa taphatanis haa galatoomanii, ulfaataa isaanii jenna. Eenyunni Umaree Ali galatoomii siin jenna. Hedduu gaa warra akka bashannanii bohaaruun hedduu gaariidha. Daawwattoonni, hordoftoonni chaanaala Ameetu hundi keessanii soogana ta'uu gaggeeffama osoo hin ta'in taphachuu fi gaa wal bashannansiisuun osoo jirtuuti. Akkana soomana jiru biyyaa miti hedduu naaf galatoomaa, ulfaadhaa siin jenna. Gaafilee takka ol gaafannee akka asumaan gaa nuti ni mirqaana, warra kaan mirqaana yaada. Viidiyoolee babbareeddu madaam haalonni gaafa hojii maashaallaa inni sossodaatti viidiyoolee yookaan mee madaam naa qabuu gaafa jedhu jenna. Madaan baanta. Geerra jona kan waree. Mee madaam akkam sodaa keessaa nu deemta? Maal sodaa? Mee deemte egaa hedduu viidiyoo sodaatti kun ammoo kaameraa irraa fuula. Sodaachuun faayidaan qabu. Ammoo Kaameraa dura ta'anii haasa'uun amma yeroo social media gubbaa yaa'anii namni wal kofalchiisee waliin taphatee yeroo sani yeroo sodaatan keessa hin jirru. As keessa gabaabdumatti wanni jechuu barbaade. Karaan tana isiilleen haa galatoomtu, dumaashii teenya ulfaatu. Madaam gaa asrii jennaani. Hunda caalaa galatoomi jenna. Arraan tana nyaata adda addaa nu gootee laal kan nyaanne san dhiifnu doolala silaa isinuuni afeerraa yeroo osoo isin batachitu gaa kophaa isiiti. Egaa ma hunda caalaa madaam Silaa gaa. isin fatarra turre waan ta'eef isinillee nu offolchaa isiniin jenna. Egaa baasumaan gaa viidiyooleen hedduu bashannanoo ta'anii fi tan nama kofalchiisanii fi tan nama taphachiisan hedduutu jira. Viidiyooleen afeerraatis akkasuma inshaallah fuula duraaf itti fufti. Ramadaana kana keessa gaa inshaallah Rabbiin nu haa milkeessu nuuf isinii fi egaa gaa madaam har'a guyyaa asrii kaatee yeroo dheertuudha nu rafu jiru. Waan garagaraa nuuf gootee nu bashannansiiftee obbo lafaa kaa nu mufaajaa ajaa'ibaa nu goote. Asumaan gaa nutis gammannee viidiyoo tana irraa barreessis gama kaameeraadhaa kennee asumaan gaa waa takka takka isiin isaa waada nuu galtu, wanneen waada nuu galtu san maali yoo jettanii, asumaan gaa daawwattoota Aammee Tuubii fi Feeroo biratti asumaan gaa ganaa viidiyoo hojii Inshallah. Egaa kunoo dhageessanii Baramtuu taatee waliin bartanii nu caaltee. Saahiba teenya yaani anis saahiba tiyyaa isaafis madaamii isaati, yaani kadamtuu osoo hin ta'in gaa madaamii haadha manaa abbaa manaati. Akkasii kanaaf gaa waliin barnoota gaarii gaa xiqqoo achi taate isaan salaama. Maaliin haasawaa? Salaama. Asumaan gaabee madaam assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftoota chaanaala Aammee Tuub isiniin jechuu deemti. Mimaa jetta madaam akka takka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota chaanaala Aammee Tuub, baga jiraattan, galatoomaa isin hundinuu. Egaa isin salaammattee jirti, isiis Rabbiin nagaa ta'uu fi inshaallah. Du'aayii nuu godhaa fi har'a isin afeerree dhiifama nuu godhaadha. Garuu guyyaa biraa gisee akkasitti isin taafte nyaatallee isin hojii nyaanna inshallah. Afeerraa daawwattoota Aammee Tuub maal qopheessuu ta'isa? Waan adda addaa inshallah. Waan isaan arganii hin beeyne. Isaan yaadaniis hin beeyne. Asumaan gaa daawwattoonni kiyyaa hedduu naaf galatoomaa isiin as geenye, warreen gaa chaanaala kanaafis haaraa taatan like, share, subscribe godhuudhaan maatii Aammee Tuub ta'an isiniin jaa. Feeroon isa jirti. Feeroon insha Allah gaa gana viidiyoos gabbaanee akka ajaa'iba dalaguu teenya. Soomana kana fixannee gaa akka ajaa'iba walitti deebinaa, ammoo gaa ni dhaabna jechuu kiyyaa miti, galgaluu soomana kana waan bashannansiisoo ta'e diraamaa soomana hayra kom jedha. Tasbii faadha. Diraamaalee soomanaatiin wal sim diraamaalee soomanaa. Waan okay. Nyaannee faadha qoonqoo ofirraa dabarsinee diraamaa akkasii isinii dalagaa isinii. Diraamaalee egaa baatii kana garaa keessan bakka sadii qoodaa jira. Bakka takka bishaanii, bakka takka nyaataaf, bakka takka qilleensaaf. Itu jira. Akkasitti egaa inshaallah dabarsinaa. Rabbi warra akkasitti dabarsu nu haa godhu. Waan hunda caalaa hamilee qabaachuudha. Kunoo egaa bashannanni keenya kan Ramadaana keessaa ziyaaraan irra feeroo nu bira dhufte. As dhufti viidiyoo lammaffaa inshaallah yoo Rabbiin ka ja'u taate guyyaa takka mana feeroo dhayineeti Feeruzaa tu bira inshaallah abbaa mana isiitis barbaannee bakka inni jiru akkuma dalagaa kutee rafe. Mul'atut mul'ate mul'ate. Baatii 3 ga'ee jira eega bade hafuura isaa dhageetiin jira. Akkasitti gaa deemnee barbaanne inshaallah manatti finna, Rabbiin abbaa mana keetii nagaan siif haa fidu. Mee waan keessan takka iddoon dura jiru deebi naatee jira nama dhugaa feena. Wanni sun kan shubbistu. Egaa kun mootummaan keessas kana fakkaata. Hedduu galatoomii. Laa shubbisini. Hedduu ulfaata. Galatoomii yeroo deebiftee wareega gootee asin waan kan inshallah biyya namaa akka galchu nu haa godhu, waan bira filishiin waan qabu hooganni guyyaa halkan saddeettaffaa jirra, 8ffaa godhu. Egaa saddeettaffaa jirra, kunoo gaa soomana kana fakkaata. Rabbiin nu haa milkeessu isiniin jenna. Nagaa dhaammanne. Mee asumaan tuqa manzuumaa kana dhaggeeffadhaadhaati. Nagaa waliin dhaammanne viidiyoo lammataa isinan waliin deemnutti nagatti isiin jaa. Ani obboleessi keessan Ahmed. Salaamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.